إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattootaa fi dhaggeeffattoota hordoftoota garee Zoom, barnoota tajwiidaa keenya kan arraan tanaa iddoo kalee itti dhaabne irraa itti fufna. Kutaa shanaffaa isaati jechuudha. Kutaa afuraffaa kan kalee keessatti waa'ee ma'anaa yookaan ibsa Qur'aanaatii fi ta'riiful Qur'aan al-Kariim waan jedhu, akkasuma ammas tawaatura jechuun maal akka ta'ee fi Qur'aanni akkaataa meeqatti akka nu bira gahe waliin ilaallee turre. Har'a iddoo itti dhaabne irraa itti fufna. Qur'aanni kalee akka dubbannetti akkaataa lamaan nu gahuu isaa jumlaadhaan ilaallee turre. Akkaataa lamaan nu gahuu isaa jumlaan ilaallee turre. Lamaanis bifti tokkoffaa bifa barreeffamaatiini, bifti lammaffaa ammoo bifa sagaleedhaatiin nu gahuu isaa kalee jumlatti yookaan dimshaashumatti ilaallee turre jechuudha. Har'a takka takkatti gargar foonee waliin laallaa jechuudha. Tokkoffaa irratti hoggaanii fi agartee seennu kan jalqabaadha. Akkuma arguu jirtan, maraaxilu tadwiin al-Qur'aan al-Kariim irraa kan duraa kitaabatu kulli maqxacin gaddabarsi. Kitaabatu kulli maqxacin fawra nuzuulihi bayna yadayi nabiyyi sallallahu alayhi wasallam. Barreessuudha cufa cittuu yookaan aayatoowwan Qur'aanaa irraa tataatee hundaahuu barreessuudhaani bifa barreeffamaatiin nu ga'e. Fawra nuzuulihi, hoggaa Qur'aanni bu'uusan, yeruma Qur'aanni bu'uusan, yeruma sanitti, hogguma sanitti agartee barreessuudhaani jechuudha. Bayna yadayi nabiyyi sallallahu alayhi wasallam wal wahyu haadir. Osuma agartee wahyiinis bu'uun isaa ittuma jiruutiti yeruma sanitti Qur'aanni barreeffamuu ture jechuudha. Inni tokkoffaa akkaataa kanaa jechuudha. Akkuma arguu jirtan, gariin namaa halluu irra barreeffata, kaan lafee irra barreeffata, kaan xalayaa irra barreeffata. Namuu waan isaa mijaa'e irratti babarreeffachuu ture barreessitoonni Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Akkuma kalee dubbanne sanitti, hoggaa Qur'aanii dhufee, Qur'aanni kun suuraa kanaa bakka sanitti barreessaa, suuraa akkanaatii bakka san kaayaa, aayata sanitti aanaa bakka san kaayaa jedhee Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam barreessitoota isaa itti himuu ture jechuudha. Kanarratti ragaan maali jennaan, qaala Zayd ibn Saabit. Ana birarraa hima, ustaanni nama hunda biraa sagaleen. Nama hunda. Ustaanni rekoordii haa dhaabu. Nuuf himeeti ture jechuudha. Ustaaz, Isa sagaleen kanaatu irra deebi'a. Maal jettan? Sagaleen keessan dhaabatee ture, hedduun rikoordii dhaabee ture. Jalqaba irraa irra deebi'amu, bakkumaa namarra jiru gaa. قال زيد بن ثابت irraa. Aywa, achumarraan jira yee. Zayd ibn Saabit kanaatiitu ragaadhaaf dubbii reefu dubbanne je'e jechuudha. Maal je'e jennaan, كنت أكتب الوحي عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kaniin barreessuun ture je. Waxyi jechuun Qur'aana. Kaniin barreessuun ture عند رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergaa Rabbii birattiin barreessuu ture je. وهو يملي علي, haala narra qara'uun Rasuul Rabbii صلى الله عليه وسلم. Narratti qara'a, an jalaa hin barreessaa ture je. فإذا فرغت, hoggaaniin barreeffama Qur'aanaa kanarraa raawwadhe, قال naan jaa ergaan Rabbii nagayaa fi rahmanni irra haa jiraatu. Iqra dubbisi naan jaaje waan silaa barreessite san dubbisi naan jaaje. Fa'aqra'uhu niin dubbisaniin qara'a. فإن كان فيه سقط يوني في ونين أن بريسسن كيس أكا رسول هنجئين يوخاهو دوغنغري خجراتو تاتي أقامه نفس الرئيسين نف درير ساج لا الكلمة ديما دانكاي. فإن كان فيه سقط أقامه أكني في نمت كل نمن ما فدي كفدي دبسي بريسن جنة كلمة ديما دان بكتنا خايلة. فإن كان فيه سقط بري فما نمبري سخن خيس قرآن الراهو خيس جراتو تاتي سريس وما فرص ربي صلى الله عليه وسلم ما يدبسنا جاي وقن دبسي يو دغنغري خيس جراته أقامه نفس الرئيس. Tole. Akkaataa amma asii olitti dubbanne kanaani jechuudha. Rasuul Rabbii sallallahu alaihi wasallam qara'ee sahaabaan isaa jalaa barreessanii saniin booda gaa sahaabaan isaatu yoo kanii fi dogongorri keessa jiraatu taate Rasuul Rabbii irra deebitee qaraatee san booda yoo dogongorri keessa jiraatu sirreessee fi Rasuulli san booda gabbaanii sahaabota biraa warra hafan barsiisanii jechuu karaa uummataa. Akkaataan tokkoffaan itti barreeffamuu Qur'aanaa tahee رسول ربي صلى الله عليه وسلم جرو قرآن بريفمو تري جت تقفان أكاتا خنا جت وأكاتا نتي قرآن ربي بريفمو تري أكاتا تقفا وجو أكاتا خنته صدر كلام مفاترتي مال تري صدر كلام مفاترتي تفريغ الكتابة السابقة ولكبودة كتابولي يخاهو ciccittuu kitaabaa yookaan ayatoota kitaabaa kanamuu koba koba barreeffachuu ture san wali qabuudha fi suhufin Qur'aana tokko keessatti wali qabuudha je. Zamana Abii Bakrin Siddiiq radiyallahu anhu wardaa. Zamana Abii Bakrii Qur'aana tokko keessatti wali qabuudhaatu godhamee jira sadarkaa lammaffaa irratti. Kunis akkaataa itti ta'e qaba. Qur'aanni namuu gaa akkuma sadarkaa tokkoffaa irratti dubbannee turre sanii namuu cittuu isaa keessa barreeffatee deemuu ni malee bakka takka wali qabamee hin jiru. Kanarraa hafe bakka takka wali qabuurraa namuu duroomaadha gaa irra guddaan namaa haafidhaa Qur'aana beeka hedduu nama haafidhaatis hedduu waan jiruuf nama hedduutu nama hedduun namaas barsiisuu danda'a nama hedduutu hafazeetis jira jechuudha. Hatta irra guddaan isaanii haga wanni isaan baratan Qur'aanumaa fi wanni isaan barsiisanis Qur'aanumaatti jechuudha. Haga sanitti hedduun namaa Qur'aana beekuu ture jedhe. Hoggaa nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam du'ee isaa booda Abii Bakri wanta qabate aangoo qabate khaliifummaa bakka isaa bu'uutaa qabate boodatti lolaatu ture lola murtaddii irratti duuluudhaati ture. Seenaa bakka tana jira akkaataan itti Qur'aanni kun walitti qabamuun godhame jechuu zamana Abii Bakrii keessa. Loloota murtaddii irratti duulan keessaa lolli akkaan jabaadhaa lola kami jennaan lola Musaylimat al-Kadhaabii wajjin Yaman keessatti godhanii jechuudha. Lola Yamaamaa kan jedhamuudhaan beekamu. Lola Yamaamaa kan jedhamuudhaan beekamu kanarratti sahaabaan hedduun warri akka Abu Hudhayfaa faan du'anii jechuudha. Warri akka Saalim Mawlaa Abi Hudhayfaa faan du'anii jechuudha. Namoota hedduutu dhumee warra Qur'aana Rasuul Rabbii sallallahu alaihi wasallam irraa qara'aa jee hedduu dhume jechuudha. Hatta qurraa'ota hedduu dhume hanga ja'an takka lola san keessatti sahaabaan Rasuul Rabbii hedduun dhumte jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan Umar eega sahaabaan Qur'aana beektu hedduu dhumte. Qur'aanni kun nama sirriitti qara'u waa'u nama sirriitti nama qaraa'isu dhabuutu mala waan jiru yaanni isaa akkaatuma kanaan dulliin dhaabbatu. Sahaabaanis dhumuun ooltu. Akkaatuma kanaan booda Qur'aana kana keessa namni wal dhabuutu mala Qur'aanni kun akka kanaa sirrii akka kanaa sirrii jee waan Qur'aana kanarratti wani nama walitti qabu hin jirreef jecha je'ee Qur'aanni kun walitti qabamuudha qabaa haja'u yaade Umar ibn al-Khattaab. Hoggaa Amiirri Muuminaa Umar ibn al-Khattaab yaada kana yaadu yeroo sanitti khaliifaan Rasuul Rabbii Abii Bakr Siddiiq Turee jira waan jiruu isaatiin jiruuf jecha Abii Bakr Siddiiqitti hime jechuudha. Yaada kana goo Abii Bakr Siddiiqitti himu, Abii Bakr Siddiiq illeen akkamitti waan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hin godhin godhaa jedhee dura dhaabbatee ture jechuudha. Hanga itti Qur'aana walii qabuudha malee wanni takka illee nun jirtu haareenini jedhee osoo itti deddeebisu itti deddeebisu itti deddeebisu Abii Bakruma kanaafuu qomti isaa banamtuuf takkatti jechuudha. Saniin booda maal eenyu duba dubbii jabduu tanaan dhaabbachuu danda'a? Qur'aana Rabbii walii qabuun dubbii laaftuudhaa miti. Qur'aana Rabbii kana walii qabuudhaan eenyutuutu sirriitti amaanaa tana bahachuu danda'a jennaan Zayd ibn Thaabit jedheetiti eereefi jechuu. Eenyutu eereef? Abii Bakrii kanaaf Umarumaatu eereefi jechuu. Akkaataa saniin Zayd yuggaa yaaman maal jedheen ati dargaggeessa faxina aqlii qabu kanii fi Rasuula Rabbiitiif alayhi salaatu wassalaami wahyii barreessu turte. Ammaas barreeffama kana walii qabi jechuudhaan akkasitti isa kanarra fidan. Isa kanallee gaa seenaan dheertuudha. Hedduu hedduu itti deddeebi'anii dirqitti maaliif sahaabaan Rasuulaa waan feetirrattu waan ife agartee Qur'aanaa fi hadiisa dura dhaabbata jettee yaaddu siin fudhattu. Maaliif yeroon sana agartee yeroo diin jala deemanii malee nama jala deemanii miti. San booda eeganii fi wanni kun waan diini tahuu baree booda Zaydii sirraa fudhatee akkasitti waan kana akka nurra jaa Zayd ibn Thaabit hoggaanii fi seenaa waa'ee kanaa dubbatu gaara Qur'aana kana bakka inni jiru walii qabi jechuurra gaara jiisiiti gaara bakka inni jiru kaasi jechuutu nan laaftuu ture yeroo sanirra ulfina amaanaa tanaatirraa kan ka'e. Akkaataa saniin gaa Zayd ibn Thaabit yeroo sanitti Qur'aana deemee walii guruudhaaf ulaagaa ittiin Qur'aana walii qabu lafa kaayyate. Namni Qur'aana Rasuula Rabbiitirraa hin barreeffadhe jettan gundi keessanuu na fida. Ragaa lamaa wajjin na fidaa ka jedhu ulaagaa lafa godhate jechuudha. Namoonni cuftinuu ragaa waliidhaa wajjin isa fiduu jalqaban jechuudha. Hanga namni tokko qofti hafutti kan aayanni lama isa bira jiru. Aayanni lama eenyu? Aayanni lamaan kun laqad kaana lakum fi rasuulillah laqad jaa'akum akkasitti namni waan barreesse Rasuulli jedhu ragaa itti fide dhugaa ulaagaa tana lafa kaa'u banne kana namni ragaa eenyu jennaan Khuzaymaa jedhama gaa sahaaba Khuzaymaa jedhama. Abuu Khuzaymaan nama ragaa isaaf bahu hin qabu. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam efamarra waan jiruuf abbaan fedhe Qur'aanarraa jedhee yoo ni fira ni beeka akka wanni kun Qur'aanarraa ta'e. Garuu sagalee keessan xiqqoo Rabbii biratti barreeffatte jechuudha. Wanni jidduu kukkutee fidaa jira. Bakka yoo ofirraa dhiifne irra almi turkii na jeequ jira. Jidduu amma seenaa kana sirriitti qulqullaa'ee adda namaan bahuutu hin jiru. Ana bichaadha moo dubbadhaa waan warra jalaa warra keesseetan. Dhibee deebi'u jiru anuun hin hubadhu. Seenaa jalqabarraa boruutti deebinu yoo Rabbi fedhe. Maayya. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullah.